Hamzaa barfilu natti hin erganne, mucaan natti hin erganne, nan hubattaniisi. Ana immoo hin ergadhu, natti hin erganne. Wallaahi hin ergadhu. Natti haa ergatu kabajaadhaan. Itti ergadhu. Itti ergadhu. Ani itti ergata. Gudi gudima gudima fiddanis. Ani nama ani namatti ergadhee hin beeku. Dhiifama manaa fuudha. Ani namatti hin ergadhu. Yoo inni natti ergate hin galcha. Yoo inni hin ergatin hin ergadhu. Oduudhaaf namni 400,000 400,000 ta'ee na ilaalaa miti deemaatii ergadhu jedhaani haa ergatu. Waan asii gad dabarsitu ni jira bishaaniin. Qoy akkin jeeti maal taatee erguu dadhabde? Kuullee. Ammallee bara anumatu sitti erge uummanni geestiin isii cufaara minaamin naan jedhan. Ee cufaa jira bar si biraa gizee achi ergee oof jaa invaayitii kee oof jaa gizee namni. Mee qoy waa wayii fuudhee dhufu haasaya gasi. Bishaanuma kana dhugdi gizeenii fi gizee anan itti dhufe aayilaandii lafa taa'u kanallee fuutee tamatti qabdi. Amma reefu dhugdee bara. Haalli bol jennaan harkaan narraa qabaa bishaan dhugdi gizee leesh. Waan asik didee jira ka bishaanii gad dabarsitee hin beeku. Egaa amma asuma tetteessanii miti. Oggu 7 8 dhugdi aayilaandii kana fixxee ka biraa fiddi oggu 7. Maa baare. Bishaan laa jaalalti tiyya gizee nama seentu suuta nama yaadi beekta suuta nama yaadi namni bishaaniin liqimsaa deema jaalalti jaalalti tiyya tun guddoodha jaalala kanumatti namni kanuma karraa I love you siin jaaladha maali ijuu tanaa miti jaalalti nama kan Maal jaalala nama haasofte? kan innaa guddinaati Tap tap godhaa mee copy innaa link. Maal guddinaati haasofte? Jaalaltiin nama kanu innaa guddinaati namni bishaan itti fudhatee bishaaniin gad liqimsaa oola. Eegaa mee amma quba qabda hogga kana hoggu 7 bishaan dhugdi eedana. Akkam ati nagaa? Nagaa galata rabbii. Hin raftu moo akkanuma normaala moo atiin tuquu eekame? Waa takka silaa amma dhalaan takka takka gizee raftee kaatee ni jijjiiramtii yookaa shubamtee kaatii. Hin raftu moo akkanumatti uumamara akkanuma jirta? Why? Suma dhugaa si gaafachuu jira wallahi. No, garee irraa rafaan ture maali raftuu maaltu fide? Laafa jechuun ni ciisa naan jettee tuma wayi. No. Laa ni ciisa naan jettee wayichi maan taa'aa ol taa'aa waan jiru. Laakka amma fakkeenyaaf intala dhalaa dhiisi ilmi dhiiraatu gidee ciisee ka'e yookaan fuula kanaaf furdotaa yookaan jijjiirama tokkoon ka'a namni bakka ati qaamni kee noormaala achuma taa'aa maali garuu. Qaamni kee eessaa deema? Dawaa jira. Laa kaa jechuun namni takkaa bar gizee ciisee ka'e ni baha qabaa oguu takka yoo kaaba. Ati bakka normaal achuma jirta. Atillee normaal achuma jirta baay'ee. Siin na caala. An garuu na hiixachiisa malee. Akkanuma na hiixachiisa malee waan ta'e hin beeku akkanuma na hiixachiisa. Akkamatti? Wallahi milkaan alhamdulillah. Ani nama waan nafsa isaa waan seeraan ala bare waan sirnaan ala bahee hin dalagu. Akkuma Oromootitti illee akka amantiititti illee waan rabbi na dhoowwe tokko hin dalagu. Kana wanni guddaan itti argatu. Waan rabbi na dhoowwe. Dubra amanuu dhiifnee irra jirti kun ijoollee ta'e jirti. Dubra amanuu dhiifnee jirraa jedhanii. No, ani uummanni akka na amanu barbaadattee na amana. Na amana. Na amanu bicha isin baasa. Maal kunoo bara namni namni silaa naman amanuu amma Hamzaan haadha faaxee kanuma haadha faaxee waan takka osoo irraa hin beekne haadha faaxee kaayiroo fidee fuudhee kaayiroo fidee ashittii illee akkas godhuu deema bara bara ummata kana ummata kana bara mee ani maaluma maali cinqiin isiin haasoo itti Nama kaayiroo deemu. Filaawarii tana guutaa gaa amma dafaadha. Kaayiroo deemu duruu karoora qaba. Faayoo yookaan Ammas amma amma maal amma amma maal jambee tanallee eegu jiru lafa. Jalqaba na rakkoo qabu. Suni surdiisi sun waannidha. Ammarraa amma kun ammarraa ammantanaan likki si adaba kunuudha. Yoo namoota isin adabe amma si adaba. Adabni sanuu har'a adaba gurguddaadha. Adaba safaa xaan hin jirredha. Sanuu gaafii deebii. Bakka hawwani jiru har'a sanuu gaafii deebii. Ajaa'iba! Amma akkam gootan ni beektanii? Ni waa tap tap gootanii waan isin dhaga'uu silaa barbaadan hunda isin dhageessan. Wanni wanni namni dhaga'uu barbaadu maali? Waa dhibba takkaa jira hawaasni kan lubbuun asirra asi geessee kana cinqamu jiru. Manni immoo cinqame anaa cinqamu bakka jira. Ee harkaan harkaan tap tap godhaa. Harargee King. Nama jira kanaan ababuma guutuu dadhabdan bara rakkoon teessan. Flowerii guunnaan sila. Tap tap godha. Burqaa. Waan garii dubbadhaa hin waraabannaa jedha nama. Ee waan hedduu jira. Ah, Nabiilo ahlan wasahlan. Allah ammas dhibba takka fedha maal fedha waay. Amma amma ababaa kanaan guutan isaan. An nama maraachuu kaawwan qabu na dhiisa. Oi, oi, wanna gaafii namni gaafate. Yoo si qaxxa itti gaafadha. Commentii kana. Abbaan commentii kan gaafii. Ababaa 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 sadi. Ah, yoo inni fedhe si gaafadha gaafii ana namichaan commentii irra gaafii bareedoo gaafatu waan si gaafachuu. Anuu si gaafachuu yaada. Maali dhiiroo? Waa'ee ma jiruurra. Ah. Biyya teenitti habeessu. Aboo wanti walirraa walirraa ni boqotu fogaan tun dubbiin caala. Thank you, dear. Ulfaadha. Allah kun Oromoo deemti. For sure. Dubartiin wayita hunda akkuma mooteetti dubara moo zamanni zamana keenya ta'eera. Banoon isinitti nafne dabiliin isinitti dhume bakka. Hamzaan koofiyyaa adabbii baafadhu jechuun irra morma ofii morma ofii mura beekaa. Ati sittee hojjechaa lafaa ta'e. No, wallahi nama nama ta'uu. Haati baatee dhiyoo tana kana itti isiillee kan dhufetti kun waan lafaa ta'e. No, dhugaa wayita adabbii adabbii kana namni hundinuu adabbii kana keessa maqaa dhala si adabu garuu ati sii gootu natti hime. So anummaa si adabarii waan ati hin gootu. Never hin gootu. Cloroxii dhugii osoo siin jedhanii caala sitti salpha. Ishee Oi, gaafadhu haa gaafii. Ishee. Garuu ariifataa. Laa laa rakkoon qabu rakkoon qabu sii deebisa. Deebisuu hin dandeessu baay'ee ati gaafadhu. Fuuleen aara. Ani ammoo nama aarsuu jaaladhu. Dhugaatii biraas qaqqabsiisu. Wanti isaa maali kan galle osoo naa gajjite anillee bareeda hawaasaaf illee hawaasni illee cinqamaa jira. Hawaasni keenya akkuma cinqametti haa cinqamu dhiisi ani bakka isaanii haa cinqamu. Ay jechuma kee jechuudha ajaa'iba. Jechi kiyya si ajaa'ibuu qabu ree maaliif jennaan. Ati Asii koo gaaffii Naa galee ishee. Gaaffii Eshi. gaaffii asam zamoona kana. Waan kennaan bishaan dhugaa bultii si. No, but gaaffii jechuun si gaafa dhuunfaadhaattu. Silkiin isii oowwitee qaqqabaa jira. Akkana buqqu si godha waan waan jechaa jirtu dhageenya. No, takka booda silkii ogummaa hin qabu. Dhabaa jira. Ammaan tana wayyaadha. Gaaffiin silaa gaafachuu qabu. Gaaffii kumaatamaatu sammuu keessa na jira. Yeroo isa ilaalu Waan gaafa ture. Kallaa waan gaafa ture jedhame. Gaaffii kumaatama mataa keessa na yeroo gaafachuu qabu. Gorsa ani gorsa xiqqannaa dhiyaata. Gorsa xiqqannaa dhiyaata. Gaafadhaa rakkoo hin qabu. Taa'u jirra. Mudannoo dhagaa sanillee. Waan kanarratti ni anniin kofla taa'eetiin jimaa qabeetiin koflaa ijoollee tana jidduu taa'ee koflu jira. Taan asii teessi, taan asii teessi, taan asii teessi. Dhalaa shani jidduun akkana taa'ee koflee taphatu. Osoo akkana koflee taa'ee taphatu jiruuti jimaan na fe'e. Jimaan na feenaan akkumaan kofleettiin akkasitti duuba kufee duwidaan ciiseen. Laakiin jimaan fe'e calla godhe calii calii bakka. Achi booda Hamzaan akkuma mijiyyoo irra gachiisetti laa takkarratti akkasi kufe gama na bira jirti miira kufuu sana amma miira keessa illee sin galchuu waan durii takkarratti akka kufee miti. Achumaani qaamni mijiyyoo itti tolee Hamzaan achumaan bakka usee mijiyyoo irratti rahaa godhu jiraa jaan. Handuu ittiin jiramu nama koflu kana gaafa inni dhugaa isaa himatullee namni waan dhugaa ittiin fakkaatu beekte. Silaa miira tokkicha kana namni walii fahame akkuma yeroo ta'anii sanitti ni sobaa. Nama tokko anama fakkeenyaaf yoo ana na gaafate dhimma jaalalaadha. Nama tokko "I love you" jechuun dura iyyuu beekuu barbaada. Beekuu waan jedhamu kun maali na dhiba wayita jedhu. Si hamma miira keessa jira moo xiiqii keessa jira moo moo dubartii bakka hin jiraame dubartii ma argee itti fakkaatti itti fakkaachuu fi jaalalli waan biraa. Taphaa fi jaalalli waan biraa godhate. So sitti fakkaate moo akkanumaan na laaltee wayii mucayyoon tun osoo bakka na wajji jiraatte hagam akkasii waliin jiraadhu yaadde. Yaaddee beektaa hagam akkasii wajji moo haga torbaan tokko ji'a tokko ji'a lama sadii na waliin jiraatte ደስ ይለኛል በሚለው ነው ወይስ dhugumaatti gatteettee itti yaaddee ol baastee ነው በቃ Asitti yaaddee moo beekuma keessaa si gargaaraa jira waan dhufu osoo hin ta'in si gargaaraa jira. Gaafa ani yookaan amma fakkeenyaaf taatee yoo ani yoo ani dhugama hawwiin kee kun si godhu waa meeqarraa akka yookaan si daangessuu danda'u, waa meeqa no guutuu akkasiin jechuu danda'u, yoo kun ammoo hin ta'in akka yookaan adda deemuu dandeenyu kan humna yaaddee bilisummaa akka dhabdu yaaddee walumaa gala. Amma fakkeenyaaf bilisa maashaa Amma Allah. kana bilisummaa ni qaba. Ah, bilisummaa qabdaa. Dubartii hedduu seensistaa, dubartii hedduu haastaa, akeeti waliin suuraa kaataa kana jirtaa kana jirtaa. Sis okay, you are free, free dha, bilisa jirtaa. Namni si to'atu tokko hin jiru. Gaafa jaalalaaf ol kaatu ammoo bilisummaan kun narraa fudhatama jettee yaadde. Moo osuma yaadisuu wayitti ol kaatee na yaadu? Suni sun waan xixiqqishoo akkasiisanii herreega keessa illee hin galchuu. Sa'aan ammaa tuni sa'aan san takkaa miti. Ana qofa biratti osoo hin taane nama hunda birattuu akki san tokko miti. Dhimmi hawaasni sirraa Ati amma qabu daangaa cecce'a malee namni gargarii dhimmi hawaasni sirraa qabu guutuun isaa maal inni akka ani beeketti yaa'u walitti cecca'uu afaan waanuma jiru ta'e gaafiin hawaasni sirraa qabu guddaa dhimma gaafii namni illee sirraa qabudha. Dhuguma mucaan kun itti fakkaate moo gaafa jaalattee bilisummaa dhabdaa fi nama jaalatte sana. Waa hunda dhabdee itti dhiiste yoo ka'iiti bakka wayiitti gadi baadiyyaa jiraatu taate hin jiraata san ofitti himte. Akka nama kana waliin yoo jiraate jiruun xiyyaanaaf guutuudha jettee ofitti himte. Kana yoo ofitti hin himin hin jaalanne bara si fakkaate. Ofitti himte are you sure, my brother? Ifitti meere, my sister. Wallahi hedduu takka social media kanarraa si jaaladha. Si jaaladha. Hedduu takka si jaaladha social media kana gubbatti. Hedduu takka bilisummaa kee jaaladha. Kolfa kee jaaladha. Sitti manni hin taane kolfa kee hedduu takka jaaladha dhugaa siin jedha. Wallahi kolfa kee. Sun wayii ati uummataaf ooltu akkaataa itti nama kolfisiistu. Hin jaaladha waan hunda kee. Garuu kun ammoo dhimma sensitive daranaan ammoo dhimmi ati dhuftee amma dhimma sensitive dhimma mataa kiyyaa. Akkuma laala ani bilisummaa si kennuu hin danda'u. Bilisummaa akka ati amma keessa jirtu sana argachuu hin danda'u. Kana hunda onnaa keessa galchaa wayita. Si jaaladha jechuudha. Jalaadhuma beekaa jechuudha. Namichaatu laa si afaan dubbadhees namichaatu namicha halloo faaquutu dhaqee intala warra tujjaaraa fuudhe. Intala warra tujjaaraa fuudhe kuni intala warra tujjaaraa fuudhe geessee bakkuma halloo itti baaqu sanii galchee intalli funyaan qaqqabatte. Hoggaa funyaan qaqqabatte guyyuma 3 naa kan iyyee. Achi booda intaltinuu waljumaan keessa turte bakka barattee ni jira miti waan akkasii irratti illee si jaalata namni gaafa si jaalate. Feetu rakkattuu ta'e waanuma feete ta'e namni gaafa akkasii si jaalata. Amma ati bakkattoon irratti waan san dhageessee bakkattoo guddaadha. Yeroo jalqabaatiif namni akkasii onnee si dhoose illeedha. Maaltu si dhagahame waan jedhamu hawaasa irratti? Sa'aa sana maal kophaa sanuu kophaa mana keessa jirte osoo kuftee gaggabdee illee waan namni si ol si qabu hin jiru. Maaltu si Namoonni tokko tokko garuu as jala yaatanii maaliif waa jettan hagana waa ibsu kana ibsuu dadhabdaniiti moo baqa waan isinii ta'uu isinitti toluu dhabeen na baqa isinitti hin toluu miti wanneen an jedhu hundi takka isinitti hin toluu miti deemtanii bakka biraa nama hedduu liivii jira namni isin beektan haa baluu abaluu beektan as jala yaatanii mana kana jalatti waa takka hin jiina kanin isinii dhaamu isiniif raamata isinii godheete na jala yaatanii gamasis yaatanii qoosaa ittiin bashannantan komasti komantii nama taphachiiftee yoo gootan malee nu jala yaatanii safaa qabu. Bakka of laa taphadhaa. Si bullootiyya. Atiin tun maal akka taateef ni beektaa? Eh? Qimamii baratiin tun qurunful dawaadhaa barbaadamu kanaa barate. Qurunful kun waan deema keessa buustaa, shaayii keessa buustaa. Si galee sitti fooxaa fooxaa fiinta fooxaa fudhadhu yeroo akkas jiru kana harki kee xiqqashaadha kee xiqqaa amma harka akka kiyyaa kana ta'e wayya malee harki kee xixiqqaadha. Fiinta fooxaa fudhadhu fi qaccii fooxaa fooxaa teessan akkasii faarsi isii turre wayya waan ta'eef. Atiin tun ammoo qurunful ni beektaa qurunfuliidha moo qimamii waan jedhamu waan ta'e babbareedaa shaayii keessaan dhabamne waa yoo daa'ima keessa buustees yoo nyaata gootees waa hundaaf dabalama qurunfuliin. Amma ati waan filatamtu akkasii takka